Bismillah, alhamdulillah, wa usalli wa ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawaalah. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Harka fuunee daawwattoota Daliil TV, sagantaa keennaa ka torbeen naannahu dargaggoo fi islaamummaa ka jedhuun har'allee walitti dachaanee jirra. Yoo Rabbiin keenna fedhe sagantaa har'aa kana keessatti waa'ee simannaa Ramadaanaa waan jedhuun sagantaa kana keessatti kaasuuf deemaa jirra. Har'as keessummaa keenna akkuma barame qabannee dhiyaannee jirra. Keessummaa waliin jirru Doktora keenna ka sagantaalee dabre keessatti sagantaa waliin dhiyeessaa turre Doktor Abdulaziz na wajjiin asitti argamanii har'a sagantaa simannaa Ramadaanaa jedhu irratti waliin haasa'uuf deemna. Sagantaa kana irratti insha Allah nu hordofaa jechuun asumaan affeerraa keenna ta'a. Doktor, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu warahmatullahi wabarakatuh. Sagantaalee amma dura dabre keessatti waa'ee aqiidaa, waa'ee islaamummaa, waa'ee salaataa kana dubbataa turre. Har'a immoo yoo Rabbiin keenna fedhe waa'ee simannaa Ramadaana akkamiin simannaa waan jedhu kaasuuf deemaa jirra. Si wajjin mari'atuuf jechaadha. Ramadaanni mee akkamitti simatama? Bifa kamiin namni isa simatuu qaba? Bifa kamiin namni isa eeguu qaba? Haalli namaa akkam tahuu qaba? Simannaa Ramadaanaa irratti waan kana mee daaw'attoota keennaaf ifa godhaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد، جزاك الله خير وبارك الله فيكم. إسن جنة اللي ربين فضل إسات تيستي ولتنو كابه فضل ربي، الحمد لله رب العالمين. جنة جنا itti aansuudhaan waa'ee istiqbaala ramadaanaati. Alhamdulillah, ramadaanatti kalooyinee jira. Akkuma beekamu keessummaa jabduudha. Keessummaa rabbiiti. Keessummaa namaatu namni akka itti simatu qaba. Min baabi awlaa keessummaa rabbii namni waa lama sadii simatanii. Sunis maali? Isti'daada imaani, isti'daada ruuhiiti, isti'daada amalaattu jira. Isti'daada ahkaama isaa beekuun simatanii waa hedduu inni kakaafamu jechuudha. Dura dursutti waa'ee isti'daada yookaan akkaataa simannaa ji'a ramadaanaa maaliin simannaa duratti shari'aan waan itti kaafte tokko jira. Itti kakaafte jecha waa'ee ji'a ramadaanaatti wal qabsiisee, كما هو معروف صحابة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم gaafa ji'a ramadaanaa soomaniiti jenna. Akkuma beekamu gaafa soomanii irraa bahan لمدة 6 شهور kama nu amma qubayyuu hin qabne yaa rabbi nu irraa qeebalee rabbi isaanii kadhatan jedhanii, yoo ammoo jiini jaha achi taree jedhe ammoo yaa rabbi nuun gahee kadhatan. لأنه فضل isaatii fi miizaajiin ramadaanaa ji'a biraatiin qabu waan beekaniif jecha. Kanaaf jecha على كل حال gaafii keessanitti deebi'ee jiini sha'abaanaa kara dhumaatitti jira. Ji'a ramadaanaatti seenuuf taqriban torbaan takkaa fi wahii malee uummata akka nafne maaliin simannaadha jedhan. Keessummaa jabduu tana maaliin simannaa waan jedhamu jira. Ila guddaa simannaan ta rabbi waanuma rabbi qalbii karaa rabbiitti deebisumaan simatan. لأنه ji'a 11 dabre kana keessatti من المآثي والآثام ka rabbi beeku kanu beeynu waa heddu. Kanaaf jecha tawbaa saadiqaan simatama. Awwalli wanni ji'a ramadaanaa simatanii namtichi kara rabbi ofiititti tawbaa qulqulluu deebi'u. كما قال ربنا عز وجل: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Tawbaa wayta jennu kanatti tawbaan haqiiqaa tawbaa nasuuhaa tana. Tawbaa rabbi namarraa fedhu ta shuruuxa ishii guuttate sana. Shuruuxa ishiin guuttatuun sun akkami? أولا namtichi wayta waa toobatu kara rabbi ofiititti deebi'u لا بد أن يقلع عن الذنب. Dhanbii ila jiru san irraa maal ta'uu qaba? Irraa buqqa'uu qaba. Dura durso zambi dalagaatin yaa rabbi rabbi nutti araaramiin akka tooba adurree taati hin taatu jecha. Wantoota irraa toobattee too wantoota argite gamtu akkas ta'uun hin ta'u. إقلاع عن الذنب waan macsiya sana irraa iqlaa'ahuu ka ta'an taate. والعزم على إيش؟ عدم العودة إلى تلك الذنب hin deebi'u jetee namtichi muratu, qalbiidhaan muratu, akka rabbi isa beekutti zunuuba asan duraa ta hamaa, ta nama miidhaa, ta qalbii haa taatu, ta harkaan dalage haa taatu, ta ijaan dalage haa taatu, hunda isii irraayyuu isitti hin deebi'u jedhee qalbii isaatiin yoo ka muratu taate toobammaa rabbi namarraa qebaluufuu jechuudha. Wakadhalika eega toobate deem indi hoo huquuqa namaa akka ta'u taate hoo ka namaa deebisu hoo taate, tooba akkana nasuuhaa taate, waan mara ila hoo ka toobatu taate, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala man taaba taaba Allahu alayhi, namtichi hoo Rabbiin kara isaatti Rabbiin Rabbitti garagale, Rabbi subhaanahu wa ta'ala rahmata isaatiin itti garagala waan jedhameef jecha, awwali wani ji'a Ramadaanaa qeebalanii qalban wa qaaliban, keessaa fi zaahira ofii namtichi qulqulleessu. Kullii macaseera of qulqulleessuu, huquuqa namarraa illee maal godhu, of qulqulleessee kara Rabbiititti deebi'u. Inni lammaffaa tasxiixu niyyaa jedhaniin. Namtichi bima'ana an yakuna siyaamu wal qiyaamu khaalisa liwajhii, Rabbiitiif jecha namtichi niyyaatu. Awwalu ji'a Ramadaanaati hime, yaa Rabbi nun gahiin qofti hin gahid wannoo miti, dubbii miti. Eega gahani irraa fayyadamuu san keessatti namtichi ikhlaasa Rabbi ofii kadhatudha. Yaa Rabbi naan gahi keessatti illee na waffaqe, ibaadaa sanillee keessatti mal ta'e na waffaqe, yaa Rabbi wanna ji'a Ramadaanaa kana ammoo wajhii Rabbii kee barbaada, ajrii fi sawaaba barbaada sooma, yaa Rabbi irratti na waffaqe jedhee namtichi qalbii isaatii kaasee niyyaa qulqulluudhaan maal ta'uudha, Rabbi ofiititti deebi'uudha, ikhlaasa qabaatuudha wanni inni lammaffaa. Sadaffaa wanni ji'a Ramadaanaa simataniini al-iksaaru min ad-du'aa'i jedhan. Haqiqati waan mara kana Rabbi waffaqu Rabbi malee hin jiru. Tawfiiqa isaallee yaa Rabbi nuun gahi illeen wanni barbaachisu tadarru'a ila Allah azza wa jalla, yaa Rabbi nuun gahi jedhanii namtichi tadarru'a godhuudha, halkanii guyyaa Rabbiin kadhatuudha. Limaada bisu'aali Allahi bibuluugi Ramadaanaa fi husni ightinaama ji'a Ramadaanaa kanallee, yaa Rabbi nuunillee gahi, waan keessa jiru kanallee, turfaata keessa jiru kanallee yaa Rabbi nu milkeessa jedhee namticha tadarru'a godhuudha. Laannaha du'aa'iin akkuma beekamu mukha ibaadaati. حقيقة هو العبادة jedhe Nabi عليه الصلاة والسلام، مجرد أن تسأل الله عز وجل. Waa afaanii qabda waa jechuu barbaadan fakkaate. Jiini Ramadaanaa, jiini Shacbaanaa ka keessa jiru, ji'a Ramadaanatti seenuuf deemaa jirra. Akkuma isin reef kaaftan, ummanni salafaa ji'a 6f du'aa'ii kadhatee nurraa qeebalii, ka soomee dabres ka dhufu immoo ittiin nu gahe jedhani. Rasuulillee alayhi salaatu wassalaam yoo Rajabni seenu Rajabaa fi Shacbaana keessa barakaa nuu kaayi, Ramadaanaan nu gahi jedhanii du'aa'ii akkanaa kana kadhatan. Hatta hadiisa Muslim odeesse tokko keessatti takkaa ji'a Rasuulli soomee, Aayishatu jedha, takkaa ji'a Rasuulli soomee guutee Ramadaana malee hin agarre, ji'a immoo Rasuulli sooma keessatti irra baay'isu Shacbaana malee hin agarre jedhan. Kuni simannaa Ramadaana dursanii Rasuulli alayhi salaatu wassalaam khayrii keessa itti dhaammatan jecha. Muhaasabatan nafs. Ammallee amma namni waan waggaa Shacbaana waggaa kana bira dabarreeti achi booda waan ta'ee aga waggaa naannoynee deebinee kanatti muhaasabatan nafs waan jedhamu jira. Yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وزنوا أعمالكم قبل أن توزنوا jedhan. Namni madaallii of godhe, nama har'a of herreege jedhan, boru hisaabni Rabbiin biratti itti salphata jedhan. Namni har'a yoo fawdaa tahee herreega of dhiise, boru immoo hisaabni Rabbiin biratti isatti baay'ata. Kanaaf jiini keessa jirru ji'a Shacbaanaa, jiini amma xumurarra jirru kun ji'a akkuma reef isin kaaftan namni kana du'aayin, towbadhaan, niyyaa gaarin gara fuula Ramadaanatti deebi'e kana kanaan isa simatu jecha. Namni amma gadaa keenna kana wanni namni ittiin simannaan Ramadaanaa aadaa tahee, namni akka waan duraan waan nyaanne, gizee nyaanni namni qopheessu, gizee manni tolu, gizee nyaanni bifa jijjiiratee bifa gara garaatiin qophaa'u, akka waan ji'a kaan ji'a 11 namni sooma ture, ji'a 11 akka waan sooma ture, amma Ramadaana keessa faxaruu jedhanii nyaanni bifa saniin qophaa'ee dhiyaata. Kanaaf namni ji'a kana keessatti maal dalagee dabarse? Namni tokko tokko waan jedhutu jira. Tooba rahmata Rabbii kanarra garaa muratu, nama Rabbuun an araaramu waan jedhu kana namni tokko tokko akkas jedha. Laa, Rabbiin maaseta namaa dhiisuu hin dandeenye takka illee hin qabu yoo namni toobate. Hatta shirkii yoo namni irratti du'e Rabbi namaan dhiifne san illee yoo toobatan Rabbi namaa dhiisan. Kanaaf Rabbiin hedduu namicha badii dalagee Rabbitti araaramuu araarfatuu Rabbiin barbaadu fi jidduun gabricha sanii wanni jiru takka illee dawoon hin jirtu. Rabbiin keenna cufti namaatu maal jedhe? Kullu banii aadama khaxaa wa khayrul khaxaa'iina attawwaabuun. Nuti yoo ji'a tokko Ramadaana irraa kaanee haga guyyaa har'a geennee kana waggaa naanna'ee dhufe kanatti. Ka badii keessa turru taate lahadaa amma jirru kana keessatti yoo tawbanne Rabbiin nu araarama. Akkasii saniin wal qabsiisee waan amma isin jettanittu waa na yaadachiise haqiiqatti. Waan namni guyyaa ji'a Ramadaanaa kana keessa jaanibni hedduun ilmi namaa itti shaagalu waan qusaaqusawii namni sila addunyaa kanatti itti fayyadamudha. Nyaatarraa, meeshaa bitarraa, ganda garii manxiqaa keessatti warra Arabaa kana keessa dubartoonni ji'a Ramadaana gahan yeroo meeshaa ofii caccabsantu jira akka durii. Minbaa haaraa bituuf. Haaraa bituuf amdan haqiqa wanuma jiraate wanuma beekamaadha illee. Waan beeknu akkasitti caccabsaniituma haarawa gala. Jiini Ramadaan yeroo mana itti haaromsiifatan, meeshaa manaa itti haaromsiifatan, iclaan adda addaa illee argatan yeroo soofaa jiini Ramadaana gahee itti bitadhate. Alaa kulli haal wanni nu kaafneef ammoo isti'daada keessatti jaaniba imaanaatiif ruuhii jenne. Isti'daada wanni godhaniif jaaniba manzuura shari'aatiin laallaa miiree miti. Wayii manzuura kenna wallaala. Akka Ali bin Abi Xaalib jedhe diinii ra'ayinii miti wa innamaa hiya توقف كتاب السنة ده نحن نتبع الكتاب والسنة إيجا كجنو تاتي استعداد إيش روحي إيمانات في كيس قلبا وقلبا تفكر كل شيء رمضان إيه قلنا ملي لأنها سواء أكلت كثير أو أكلت قليلا كان يرى شرعا فيد أهم شيء kanaaf maal jedhani wanni itti dheegan eega san taate eega ruuhiidha jenne ruuhiin ammoo maalitti haajamteen li'anna jasadni ilmi namaa kun waa meeqa irraa walii qabama jenne waa lama irraa walii qabama akkanuma kanami tokko maali li'anna jasadni asliin isaa wanni irraa uumame asliin isaa xiini dhoqqee waan ta'eef wanni dhoqqee dhufe qaamni namaa kun ammoo toluuf bareeduuf nyaata dhugaatii taajama Waan isarraa dhufutti tajama jecha. Waan isarraa dhufutti taajama asli isaatu waan dachee kanaati waan dachee kana irraa bahutti hajama inni biraa ammoo ruuhii tana kan rabbi nu keessa kaa'e ruuhiin tun ammoo iimaanaatti hajamte ilmitti hajamti waan isii kana ziqii isii kennutti hajamti kun ammoo laabudda an yakuuna qalbi hatta suura shu'araa keessa rabbiin maal jedhe guyyaa qiyaamallee namni falaaha argatu illaa man jaa biqalbiin saliim warra qalbii qulqullaayaa dhufe jedha rabbiin الذي سلم من الشرك والغل والحسد والشح jedhan shirki irraa kufri irraa nifaaqa irraa miidhaa irraa wal waanyuu irraa wal jibbuu irraa kanarraa qalbii qulqullooyteetu amama guyyaa qiyaamaa sanillee saliima taate ibidda jahannam irraa jannata galtee jedhe rabbiin jalla jalaalu. Idan saliimummaan qalbiidhaa ka asitti ka rabbiin duraa fudhu tajasadaa tan osoo hin taane rabbiin abbaa rizqii akka abba namaa qoodetti namni ima fudhata. ولكن كما قال النبي عليه الصلاة والسلام إن الله يعطي إيش هذا الدنيا لمن يحب ومن لا يحب nama jaalatuuf illee rabbiin kenna jedhe duniyaa tana rabbiin nama hin jaalaniif illee ima kenna ولكن لا يحب الدين إيش إلا من يحب nama jaalatu malee diin rabbi hin kennu diinii kanatu malee إنما يخشى الله من عباده العلماء beekumsa ta'ziima rabbii qabutu khashaa rabbi fida kanaaf warri rabbi beeku rabbi sodaatan sodaa rabbii maalitti si ajajji xaa'aa rabbiititti si ajajji xaa'aa rabbii keessa maali ji'a ramadaanaa nuun gahe jettee ibtihaala gootee gaafa shawqiin eeyde gaafa inni sii dhufilee nama akkaan irraa fayyadamu taataa jecha kanaaf isan keessa maal jedhan istidaada silaa ka ruuhi jenne ijtimaa'ii ka jennu ka hawaasummaa ka jennu kana shar'aan ammoo manzuura san maalitti ilaaltee ka jennu taate san keessa ji'a ramadaana keessa namni beekamu qabu ittiin ummata ofii simatan keessa silatul arhaam ji'a ramadaana sufuun duratti ati nama kee sufuudha haadha abbaa kee sufuudha obboleessa kee sufuudha obboleettii tee sufuudha ta ala jirtu wal sufuudha ta warri wal dhabeetiin jedhu walitti dhufuudha. Jidduu keetii fi jidduu rahima keetiitti nagaa buusuudha. Kana tasfiyat alqulubi min ashahanaa'i wal baghdaa'i. Jidduu keetii fi jidduu nama rahima keetii, aanaa keetii, ollaa keetii, warra wajjin hojjettanii, zumalaa'a keessanii, jidduu keessan lamaan shahanaa'a baghdaa'a adaawaa jirtu san irraa qulqulloytanii Rabbiif jecha maal wal ta'uudha. Wal qabatu. Kama qaala Nabi alayhi salaatu wasalaam wa kunu cibaadallahi ikhwaana. Gabroota Rabbii ta Rabbiif jecha wal jaalattee tokko taatu taha Rabbi Nabi alayhi salaatu wassalaam nuun jedhan jechaadha. Idan tokko inni afuraffaa kana jenne inni biraa inni wanni sila ji'a ramadaana ittiin simatanii eega sila rahimatullee muhimmi beeytani sheekhi muhimmidha. Ba'da sila rahimaati namni maadaam annabi sallallahu alaihi wasallam nama lamaa wal dhabe dalagaan isaanii raafuu guyyaa kamiisaa fi guyyaa wiixataa dalagaan ilma namaa rabbiin bira ol baate jedha nabi alayhi salaam. Illa nama wal dhabe malee otorokaa hatta yastaliha haga isaan wal eesh walitti araaramanitti dalagaan isaanii duniyaa tanarra ol hin fuudhamtu jechaadha. Mee ati rabbiin abdata sooma hin sooma jetta nama meeqa ka sheekaa ta'ee ka alimaa ta'ee ka jaahilaa ta'ee osoo obboleessan rahima wal kuteetin ji'a ramadaan nama soomee ima bahu. Ma'anna nabi alayhi salaam dalagaan isaanii irraa fuudhamtu jechuu wajjin. Kanaafuu namni walitti dhufee rabbiif jecha irra walitti dhufe ahammi shay. Inni aakhirata afaanii qabdan eega jettani. Al-ihsaanu ila al-fuqaraa'i wal muhtaajin. Sadaqaaf ifxaaraan nama rakkoo qabu rakkoo baasuudha. Wata'aawanu ala albirri wattaqwa wala ta'aawanu ala al-ismi wal udwaan. Garaa rabbii keessatti faqiira miskiina ofii isaan haga inni nama kadhatu eeggatu miti. Gariin namaa laa yas'aluuna annaasa ilhaafa ka Rabbi jedhu, ka rakkina qaban rakkina isaan eega itti beeyte akka Rabbi si beekoo ta'eef kennattee, nama akkasii san akka ji'a Ramadaanaa keessatti kana akka gaariitti soomanii Rabbi irraa ajrii argatan tahuu qabnaa jedha. Wanni isin jettan irratti wanni gabaabaan, ji'a Ramadaanaa keessa namni waan qabu bareeffatee tolfatee nyaatee dhuguun rakkoo hin qabu. Akka shari'aatti haraama miti. Namni israafa waan hin godhiniin jecha. Haluu israafni waan ofii qaban keessatti illee dhorkamama. Haa tahuuti immoo wanni namni of jijjiiru ni qabu. Rabbiin keenya Ramadaana kana wanni waajiba gooneef la'allakum tattaquun, akka sodaa argattaniifi. Sodaa namni irraa haa argatuuf Ramadaanni dirqama ta'e. Kanaafuu wanni isa simataniin waan sodaa Rabbii namaa argamsiisu. Tokkoo waan qalbii namaa jiisu keessaa qalbii namaa namni garaa ofii beelessuudha. Garaa isaa kalaa'a godhu. Kanaaf sodaan Rabbii wanni ittiin argamu yoo ta'e, wanni shari'aalleen irratti nama kaaftu faallaa waan namni dalagaa jiru kana waan ta'e waan arginuuf waan mul'atu kana jechaaf kana kaafna. Sagantaa keenya ka'arraa asumarratti xumurree haga sagantaa ibootiin walitti deebinutti daawwattoota keenya nagaan nu tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.